Sheekhaa miti maaliif waa'ee amantii haasoftanii jechuu barbaada? Lakki dhaabu baasu eenyu guutarra anaa dabaasaa fi maame. Look, questionii gaafatti malee waa'ee amantii keessaas waan galtu takka illee hin qabdu. Obboleessa kee kan maanta dubbate interviin kun silaa inni afaan Oromoo jetti silaa afaan wanni inni barbaade silaa afaan Arabatti hiikame uummata ijoollee teenya rakkoodha fidaa waan cuhaase. Rakkoo takka illee hin fidu yoo gartee ajandaa biraa jijjiiruudhaaf kara biraa oofuudhaaf innummaan barbaade malee wanni amantiidhaa waan sadarkaa addunyaatti deemaadhaa jiraati. This is international. This is not local. Waan icciitiitii miti, waan dhoksaadhaatii miti. Amantii Islaamaa keessa firqaa 73 jira gama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Firqaa adda addaa jira. Firqaa waliin fudhanne, firqaa waliin dhageenye. Kuni waan internationally deemaadhaa jiru. Waa'ee amantiirratti hundooytee namni hundinuu akka hubatetti akka beekutti yaada kennachuu mirga guutuu qaba. Kuni mirga Hamzaadhaati. Hamzaan amantii Islaamaa akka hubatetti lafa kaa. Ammaas akka anaa fi isin hundi amannutti Iyyasuus yookaan Nabi Iisaan ergamaa Rabbii ta'uudha amannaa jechuudha. Namni Iisatti hin amanin ergamaa Rabbii Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam hin amanne. Ergamtoota Rabbii hundatti amanuu qabna Islaama ta'uudhaaf. Kitaaba Rabbi irraa dhufe afuritti amanuu qabna Islaama ta'uudhaaf. Wanni Hamzaan jee Iyyasuus niin akka addaatti isaan isa wajjiniin wanti addaan akka falames hin jiru irra deddeebiitiin himee jira. Namootan itti dhiyaadhuti immoo addatti haasa'eellee jira. Kan kanaan wal qabate garuu wanti addaan gaafattus hin jiru, deebiin deebisus hin jiru. Intervii Hamzaatiin wal qabatee garuu wanti na gaafattan yoo jiraate waan ani balleesse yoo jiraate natti himaa yooniin balleesse gadi baheen dhiifama sin gaafadha. Yoo waan hunda waan isin godha jettan gochuu nan danda'a. Akkasumaan garuu balleessaa kiyyan nan fixaaboo nan fixa yaaboo na dhagaye ani hin danda'u amma bakka mataan na ho'ee jira na dhagaye. Hin danda'u bakka bakka dhaggeeffadhu kan hin fixaa dura. Yoon dandeenye maal sirnaan haa ta'u fi kana sirna qabu jira jedhee dhigeen sirnaan haa ta'u seeraan dhaamsa bu'ee deema dhaggeeffadhu. Waa'ee abdii illee immoo yaa kan isaas taanaan ammoo ani interviin godhe nama ajjeese kinoo magaalaa Finfinnee walakkaa jiraami asuma jiraa bara kinoo boolee Mikaa'eli kanaaf hooqii meeqa qaban jenne maal yaa booddili kun marti anaan maal godhinaan jettu nanaan mee har'aa miti bara jiraachuu isaan sinitti mee bara dhiifama gaafachuun isaan miidiyaatti fidee baran waan akka namaatti gaafadhee baran dhimma siyaasaan intervii godhee baran garuu sababa godhatamee masarratti kana dura gara laafummaa yookiin maal I don't know gara laafummaa illee miti wallaalummaa kiyyarraallee ta'uu danda'a. Isaan kanaan dura waggaa 3 dura maali murtii intervii godhe I mean Dirreedawaa irraa hafee jennaan maaf hafte biyya keetii nullee as jirra miidhuma kanarratti isa beeka. Yaaboo nafi hunduu as jira isa jedhee ani tikeettii kootu si muraa anas si muraa dhiisi jedhee Dirreedawaa kantiibaa gaafadhee waamee maqaa kee la'ee umrii kee jedhee san gaafadhe screenshot godhee an tonkolee akkasitti keessatti illee hin guddanne shira akkasiillee hin danda'u soba akkasiillee hin danda'u gaafa inni waan hin taane natti maru sanallee dhageessanii callistanii turtan. Gaafa naajjeessuuf achi booda aarii guddaatiin waan waggaa 3 I think waggaa 3 moo waggaa 2 gaafa gadi baasee akkas jedhee abdiilleetiin walitti fidee walitti laaqee akkas jettee kan fooloorii guddaa guddiseen kan dhageettii guddaa kenneef isin intalli tun lakki akkasii miti. Eenyuuf masarat eenyuuf maanni murtii guutoo gaafa gadi bahee ani araaraaf jedhee lakkiin gorsina mucaan kun nu harkaan bahu haa dhufu maaf hafa biyya isaati namni hunduu dhufe artiistoonni namni nutuu biyya kinoo keessanitti dhufnee miti mucaan kun sooshaal miidiyaa irratti isa beekaa haa dhufu jedhee isa waame himadheellee gadi bahee akka isaanii qindeessee viidiyoo qindeessee maal suuraa qindeessee haasa'uu hin danda'u. Jedhee isa waame screenshot godhee kinoo akkanatti nama waamte nagara siiste na ajjeesisuuf alhamdulillah kinoo Finfinneetti galee Finfinnee mootummaan hin jiru eegan mootummaa ta'e. Dirreedawaatti dhufee akkas na goote jedhe waan waggaa darbee waan waliin fakkaanne fidee akkas jedhee
yookiis eenyutu du'anii gadda koon ibsadhe gaddan tala sanarra gahee arraban tala sanarra gahee laalaan ture na dhiisaa otoo jettu intalli sun intalli booniin sun duushee dhageenya gaafa isheen duutu gadi baheen booheyan gaafan boo kun abdiillee jaarte abdiillee maali naan jedhan yaaboo abdiillee miti kan biraatu sinii fidaa jedheen sana bakka san qofa keessaa muratanii baasanii ishiin akkana jedhanii ana diinomsuun ana akka ardii biraarraa dhufe taasisuun maal jechuu ana amantii musliimaallee sirriitti hin beekan jechuun keessa isaa sirriitti diteelii isaa beeku baadhus wantoota dhoorkaa fi dhoorkamaa hin taane wantoota miidiyaa irratti uummata walitti buusaniif hin buusne illee nama sirriitti adda baasu kan even inni haaseeyyuu kan keessaa mureeyyuu baay'eetu jira. Maaliif akkasii waliin uummanne maaliif gara gandaatti namni natti bilbilee waa'ee Hamzaallee akkas goona naan jedhes hin jiru Hamzaallee dogongoree jira. Kanaafuu anam baay'eellee haasawuu hin danda'u garuu ammoo haasawa kana barbaachisu ilaalaa hin jira because maaliif waan nan hin yaanne jedheen yeroo baay'ee miira keessa aarii keessa seenaaf malee otoon haasaadhe waan kuma tokko baay'ee dhugaa dhageessu jechaadha garuu anaa tana fidaniituma cilee dibaniituma balleessanii manatti galchuu barbaadu karaa hundaan miidiyaa kanarraa jechaadha so an miidiyaa yoon cufeesanii yuutuubii viiyuutiin hin jiraadhu yoon cufees ammoo sanarraa waan addaa waan hin argadhe hin jiru uummata kanaaf bakka itti waltajjiitti bilisaan ibsatan ni jiraata laata olterneetiivii ta'a laata Oromoo ija tokkoon yoon ilaalee hojjedheef waa'ee fayyadaa laata jedhee waan bane malee waan sanirraa galii argadheef waan sunnatti toleef waan gaarii waan argadheef miti kan hojjetaa jiru otoo gamansi gamanaan abaaranii kun guddattee koof aaraa kun nu caaltee koof aaraa I don't know so waanuma hunda jechuun balleessuun yoo nan isinii cufee gale maal argattu miidiyaa kanarraa wanti argatamu hin jira waan hojjedhe caalaa waan balleessetu caalaa namoonni natti siqan baay'ee turan namooti gurguddaa gadi bahanii miidiyaa irra kaasaan bilbila koo qaban hin jiran na gorsuu danda'u warra balleessi masarat kun sirrii miti hanga ammaatti waan gaggaarii akkasii goote kanaaf galatoon bakki sanatti immoo dogongorteerta otoo naan jedhan nama akkasitti intentionally deemee seenaallee aadaallee musliima wajjin hiriyaa hin qabu maatii hin qabu keessatti hin guddanneen hangas mara isin lafee cabsuuf isinitti ajandaa fiduuf isin wal lolchiisuuf nama akkas godhuudhaan so akkasii miti ani dhugaadhaan caffee raamis qofa beekaas keessatti nama baay'een gaafa idiit godhanii abdiillee wajjiniin isinitti himu nama guddaa wayiitti qoynan fixa yeroo tokko na ficcisiisan haaseellee hin beeku laayivii seenee. Masi na dhagaa ilaattara takka akka dogongoratti hubachuu jirta namni kun hundi sin jibbu. Namoota muraasa jibbanis naa jaalatanis okay rakkoon hin jiru. Dhaggeeffadhu ati caffee nama wayiiti beektee paarlaamaa keessatti nama miseensa paarlaamaatii nama Harargeetii intarvii gochuuf wal beellamnee jirra beektee achi booda wal beellamnee yoom intarvii goonaa jedhee nama guddaa dhagaa. Goonennaan ayaaboo ni bar masi akkamittiin ati abdiillee intarvii goota intarvii gochuu miti akkamitti isa ammattee foto wajjin kaatanaan jedhe yaa ani bar ammadhee foto waliin hin kaane like edit godhanii jechaadha IA'dhaan edit godhanii isaan ani hammadhu isaan ani maal dhungadhu akkasitti walitti fidanii hangas sammuu namaa jijjiiruu danda'a isiniin jechuu barbaadanii sobiin irratti deemaa jiru kun shiriin irratti deemaa jiru kun jechaadha. So please otoo dhaabbattanii of ilaaltanii gaariidha. Ammeenya akkasiillee gochuuf miti miidiyaa kana kan hin baase kan hin bane haala kanaan akka hubattanii fi jaalala addaa immoo akka uummata Harargee kanaaf qabu bareechitanii beektanii yeroo adda addaatti miidiyaa irratti haasa'ee jira. Yaaboo anaatu beekaa